Kana fakkaataa mee inni qammasee tooni nyaaticha waggaa torba turee jiradha erga nyaadhe. Ay kan waggaa torba turuu qotii jibbiti. Atamma kana viidiyoo asubtaan seenya nyaaticha immoo dharree du'atii. Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala keenyaa kan taatan marti keessanuu nagaa rabbii lafaa iddoo jirtanitti isin hawwaatu akkam turtan akkam sa'a kana keessanii nuti nagaa guutuu raafaa qabna nageenya nuuf keetu isin birallee haa jiraatu isin jechaati amma viidiyoo darbe irratti maal isin waraabee ture wanti kun maqaa isaa nu himaayee achuma maqaa biraa waa baay'een isin gaafadheetti namoonni tokko tokko dogoggortanii jirtu deebiin isin naaf deebistanii amma sira deebiin isin gaafadha dhumatti. Nagaani fararri waaqayyo isiniif baay'atu hordoftootaaf dhaggeeffattoota chaanala keenya marti keessan noon nagaa irraa qabna nagaan nu bukkee jiru isin biraa jiraatu jecha namoonni chaanala keenya faaraa taatan subscribe share gochuudhaan nu bukkee dhaabbadhaa isiniin jenna nu jajjabeessaa like share gochuudhaan nu bukkee dhaabbadhaa nu jajjabeessaa akka carraa ta'ee nyaata gara Wallaggaa namni karra Shawaa kun kan hin beekne kaleessa keessummaan nu dhufee nyaata gara Wallaggaa wayii nu dhufee jira. Maqaa nyaata kanaa maal jettusti? Namoonni maqaa nyaata kanaa beektan nuuf himaa isiniin jenna. Egaa obboleewwan kiyyaa viidiyoo kophaa isaattis waraabeera gubbaarra isin kan godha akka sirriitti isinitti mul'atutti nyaatichi akkas ture inni jalqabaanii yeroo jalqabaafan argisiin jedha jechuudha. Accootee kana nan beeka kana duras fidamee dhufee hojjedheera inni guri garuu anaaf haaraa. Maaliif jennaan qoccoo isa kanan beeku kaanii qoccoo isaa kan hundee warqee jala qophaa'an nan beeka. Kun immoo kan addaati akka kanatti nyaatama. Qoccoo immoo ofuma koon daakee manumatti jechuudha. Isa akkanatti daakanii kanaanii tuqatanii nyaatu. Duwwaa isaas nyaatama garuu normaalitti amma seera ho'asaatti. Amma sobuuti amma accootee sana faaratti itti bu'ee hin qammasne isiniin jechuu kananii baay'ee wal gataa. Inni sun immoo hojjechuu irrattis isteeppii dheeraa isinitti fudhata. Accootee sana hojjechuuf bu'aa baay'ee hedduu qimamii baay'ee dhadhaa baay'ee isin barbaada. Kun garuu haaluma salphaan hojjetama. Bishaachuu nyaatamuu qofaa. Kanaaf kan nuuf fidde immoo filafiititti bahuu hin barbaanne hin beektan kaa eenyumti keenya jalqaba gaafa kaameraa hin sodaannaanis kaleessa akkasuman ture. Walumaa galatti isiniif eebbisteerti ishee isinuuf eebbisaayii kan dhangaa kana nuuf fiddee dhufte jechuudha. Egaa kana fakkaataa nyaatichi isa kana ture yaanni nan isheen maalitti na oolti isinii jedhe immoo sayyuu siisaa jettan sayyuu naan taatu. Sayyuu kan jedhamtu amma fakkeenyaaf obboleetti isaa yaasititu anaan akka sayyuutti na yaama malee akka keenyatti garuu wantichi dogoggoramee sirriitti namoonni baay'een keessanii irra deddeebi'aati koomentii bareedaa nuuf kennaa isiniin jechuu barbaada. Kana fakkaataa mee inni qammasee tooni nyaaticha waggaa torba turee jiradha erga nyaadhe. Ay kan waggaa torba turuu qotii jibbiti. Atamma kana viidiyoo asubtaan seenya nyaaticha immoo dharree du'atii. Kana biyyattuu. Kuna jalqabe rakkoon qabu. Kuna jalqabe isaan hundumtuu. Qoticha darbe mucayyo. Laa isin ammas asuma hidhattee fudhatte malee kaamera keessa seenuu barbaanne hin jirtu. Okay. Jalqabe rakkoon qabu kuna laa seessi asuma ishee qammaste. Abeet waggaan nu ga'ee dur. Waggaa laal kun dhokattee isinitti immoo agarsiiste. Kaamera keessa amman seenutti ani kaan mala inni kan amma jalqabu kanaan qoccochaa kanaan jechuudha. Innaa accootani akka barbaadanitu nyaataniyyuu isin sodaachisu garuu kana jalqabuun sodaadha maal akka qoccoo jedhama bona dhaabbataa bona biqilaa abbaa ajjeesaa hundee godhata. Amilee 12 hanga 15 gidduutti nyaatamu jalqaba. Wanni kun hin guba garuu. Hin guba. Yoo dafaqe. Hali yoo dafaqe. Cubattee galtee cubadhu. Adeemee yoo dafaqe. Dubartii malee ishee cimaa taanaan mimmi isheen dafattu nama gubadama. Agachaan galanni itti jallise dubartii amalli ishee cimaa ta'e mimmi ishee daaktillee nama gubaa'e. Dhaggeeffadhaa qabadhaa dubbii kana nama fadhiidhaan ayilee irraa fadhu. Qoccoo garuu booda hin barbaachisu maatii amma kana gabbabdi. Kanumaan daakkamte bee maashinitti maashinii beektu tanumaan daakkamte. Waan kada rafetee waan. Maal ta'a? Inni dabalashaa? Dabalashaa. Amma kun inni muka amma. Inni dabalashaa.
Har'a kuni maal jedhame qoccoo jennee yaadne mi'aaccote sana immoo boru ofii foto hojjedhee isin kan waraabaa jechuudha. Bareeda sana hojjedha sirriitti jechuudha. Garuu inni sirriitti dhadhaa nama barbaada. Dhadhaa sirriitti. Warri najjoo boojii dirmajjii boojii orsan warra gartanii hin beekne. Maa keessa isaa diddiimate garuu burii fakkaate keessa. Bureedu warri lubba baramu. Kana bureedu. Miyam? Enggak baca pakai filet. Baca tengok. Nanti. Kamu tuh cala, karena mau coba cala. Ay. Waka. Ancootenya ada di. Nama satu. Kun kot bakka ijoolleen garuu masaajii kana hin kennu namni biddeen shirin nyaatu. Fayyada waaqa. Biddeen nyaata ni? Yeroon isin jedhu bakka qursii buna irratti. Mana nyaata? Dirqama. Misaa ijoolleen bakka kana malee hin jirtu. Barbaadanii fi nyaata filatanii? Egaa obboleewwan kiyya akkuma aadaa gargaritti beektanii akkuma wal darba jechuudha. Akkuma naannawaatti dhalattanii guddattanitti baay'ee garaagarummaa hedduu jira jechuudha. Nuyi hin beektu yoo ta'e naannawaa keenyatti hin marga inni iyyuu maal ishee wanti halkan deemtu isheen qoree namatti buqqifatu sun xaddee isheetu lafa keessaa buqqisee balleessaa waan ta'eef amma sinumayyuu dhaabuu dhiisanii jiru. Maayini sukkaar dinnichi jedhama. Nu garuu maal jennaan afaan oromoo isaati maxaaxisa jenna. Maxaaxisa jenna. Sukkaar dinnichiin immoo amaariffa isaati. Sukkaar dinnichi maal jenna dhaabbata barkunis. Sukkaar dinnichi boona dhaabbata lafa gogaa jaalta. Biran dhaabbata. Lafa gogaa jaalta. Isa sana beennaa inni sun iyyuu faazariin giseen xiqqoo ta'ee jiru jechuudha. Barbareerra booyi barbareerra fa'aa akkasitti dhaabu. Isa isheen halkan bariituu sana lafa qofforaa haadha bultee barbaree isa sin balleessite ture jechuudha. Kanaaf achiin ala wanti naannawa keenyatti ta'u keessaa maarreen waan akka timaatimii shunkurtii wantoota adda addaa ta'e malee waan akka kanaa hin jiru isin jechuu barbaada. Kanaaf warri shawaa gara salaaleetti dhalattanii beektanii achiin ala qamadii garbuu xaafii kana kan biyya keenya ta'u. Bakka. Kana fakkaatan isin jedha. Garuu waa hedduu baruun akkasumas immoo biyyoota garaagaraa deemuun jira miti waa hedduu isin barsiisa. Waa baay'ee bartu isin jechuu barbaada. Walumaa galatti nyaatichi akkas turee amma nyaachuu jalqabnee jirra. Gara nyaatichi gorreerra. Inni sinumayyuu amma dubbataa hin jiru. Namni dharraatan immoo namni naannawaatti guddatanitti jechuudha. Kinoo kana fakkaata. Bishaates jalqaba isaa sagarsanii turtanii kun nama bishaata isaati. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Kana fakkaatan isin jedha. Accoota immoo ofii qofaan hojjedha boruu nan beekaa jechuudha. Baay'ee tura inni immoo ibidda irra na tursiisaa jedha. Ibidda irra dafee nama bishaan. Yoo kasala wayii ibidda ta'e malee istoofii elektiriikii fixa. Bishaatu jechuudha. Garuu istoof irra godhamee amma daa'imuma takkatti bishaate. Tooftaan hojjette midhaayonis feessaala itti gadi marte akkasitti hin beeku sadistiitti godhanii feessaala itti gadi shaffanan jechuudha. Kanaaf maal jedhama maajarii yeroo waa'ee maal jettu bareedina naaf kenni balballooma ollaa irratti hambara jettanii jetti. Kana jechuun walumaa galatti waan kamiyyuu ollaarraa akkasumas hiriyoota keessan irraa akkasuma naannawaa garaagaraati irraa ilaaltanii waa baay'ee barachuu dandeessan isin jechuu barbaada. Kana fakkaataa amma gara bunaatti darbuu jirra buna dhuguuf jirra nagaan nuuf tura baay'ee isin jaalladha isin kabajna turtii gaarii nagaan nu eegaa viidiyoo bareedaa deebinee isin dhufna waadaa isin Hacaaluun agartanii turtanii waadaa isin galee ture ani immoo na eegaa kasan caalu irratti hojjechuuf jira. Namoonni baay'ee isa deeggartanii miti irratti hojjedha amma kasan caalu jechuudha. Turtii gaarii maalumaafuu nagaan.